Akkam jirtu barattoota egaa nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti sinaa qaqqabu jechaa shannaafin jedhama. Firoomaramaa Yuunivarsiitii Kolleejii of Teekinooloojii irraa tiitoriyaalii kana isiniif qopheessaa. Tarii saayinsii waliigalaa yaa eegalamu moo hin eegalamu jedhee koomentii irratti yookaan ammoo itu poostii irratti isin gaafadheeton ture. Gariin keessan yaa eegalamu naan jechaa turtanii. Kanaafuu viidiyoon kun maal inni viidiyoo duraati. Yoo dandeessan jaalattanis isinii galuu baates laayikii godhaan isiniin jedha. Ammoo as warning waan ani isin gaafachuu barbaadu koomentii sirriitti qaxaqqaxaa naa barreessaa jechuun wanti sirraa'uu qabu asirritti isiniif sirraa'u wanti itti fufuu qabus itti fufuun isiniin jechuu barbaada. Kanaaf ammoo koomentiin dirqama viidiyoo duraa kanarratti laayikii naaf godhaa laayikiin dirqama garuu immoo piliis koomentiin tasuma akka hin hafne sababni isaatillee waan sirreessuu qabu nan sirreessa akkasumas ammoo waan kiipoo kan ammoo waan itti fufsiisuu qabu nan fufsiisan isin jechuu barbaada. Boqonnaan kun waa'ee maalitii? Waa'ee lubbu qabeeyyii fi heddummina isaaniiti. Tokkoffaa dura waa'ee lubbu qabeeyyii jechuun maal jechuudha? Akkasumas ammoo itu heddumminaan lubbu qabeeyyiin hagamii isa jedhu adda qoqqoonnee kan ilaallu ta'a. Lubbu qabeeyyii jedha. Tarii asii yoo diifinishinii isaa irraa eegallu lubbu maleeyyii fi lubbu qabeeyyii jidduu garaagarummaa hedduutu jira jedha. Lubbu maleeyyii lubbu qabeeyyii lubbu maleeyyii jechuun salphaadhumatti isaan uumamumaan amala jireenyaa kan hin qabne yookaan ammoo amaloota jireenyaa kan hin argisiisne. Amala jireenyaa jechuun maal jechuu? Tarii hin jiranii existing godhanii lafa irra hin jiranii garuu ammoo itu amala jireenyaa hin argisiisan jechuun wanti tokko jiraate jechuudhaaf maal yoo ta'e akkasuma dhagaa wayyoo lafa irra taa'eetoo jiraate tarii jireenya amala jireenyaa argisiisa jechuu hin dandeenyu. Garuu ammoo itu lubbu qabeeyyiin tokko wanti tokko amala jireenyaa kan hin argisiisne yoo ta'e fakkeenya yoo ilaaltan yoo hin arganne yoo hin nyaanne yoo hin sochoone iddoodhaa iddootti yoo hin sochoone yoo waliin horre wanti sun maal inni amala jireenyaa hin argisiisu. Isa maal jennaani? Lubbu maleeyyii jennaani. Kanneen akka dhagaa tarii iskiriiptoo harka keessanirra haa ta'u uffata isin uffattan haa ta'u laata waan baay'eedha. Kanaafuu isaan akkanaa kana maal jennaani? Wombarii irra teessan haa ta'u isaan akkanaa maal jennaani? Lubbu maleeyyii jennaan. Sababni isaatillee maalinni amala uumamaan amala jireenyaa hin argisiisanii. Lubbu qabeeyyii immoo hiikoo ishii itti dhufna. Lubbu maleeyyiin jedha. Wantoota amala lubbuu hin argisiifnedha. Wantoota maal hin argisiisnedha? Amala lubbuu hin argisiisne. Kan hin yaanne, kan hin nyaanne, kan hin dhugne, kan hin sochoone. Maal jennaani? Lubbu maleeyyii jennaan. Hin socho'u iddoodhaa iddootti. Tarii dhagaan tokko hin jira. Dhagaan kun hin socho'aa miti maal yoo jetta? Fakkeenyaaf dhagaan tokko osoo jiraate tarii yookaan ammoo wombariin tokko osoo jiraate iddoodhaa iddootti socho'a jechuuf dirqama ofii isaatii yoo socho'e yookaan ammoo itu ofii isaatii yoo socho'e malee tarii isinis gottottanii iddoodhaa iddootti sochoosuu hin dandeechan. Hin socho'e jechuun hin dandeenyu. Ammoo kan biraa ammoo itu dhagaan tokko yookaan ammoo biyyoon tokko osoo bishaan haramee iddoo tokkotti socho'a. Isa socho'e jechuun hin dandeenyu. Sababni isaatis maal inni gargaarsa bishaanitiin. Walumaa galatti lubbu maleeyyii jechuun wantoota amala lubbuu hin qabne kan argisiisanidha. Ani isiniin jedha. Lubbu qabeeyyii jechuun immoo orgaanizimoota amala lubbuu argisiisanidha. Lubbuun hin yaaddi. Yaaddu hin yaaddi. Amaloonni lubbu qabeeyyii kanneen guddachuu, waloruu, bir'achuu yookaan ammoo ri'aakshinii envaayiroomentii fi kennuu. Fakkeenyaaf bir'achuu jechuun naannoon tokko osoo isinitti qorree naannoon jiraachaa jirtan tokko tarii immoo osoo isinitti ho'e kilaasii keessa osoo teessanii hin ho'ettanii bakka hin jiraati harka ofitti afarsuun maal inni bir'achuu jechuudha. Ho'iinsaa fi maal kennuudha? Rispoonsii yookaan ammoo deebii kennuudha. Maal godhuudhaan? Harkaan yookaan ammoo itu kootii qabdan yookaan daftaraan ofitti hurgufuudhaan. Suni maal jedhama? Bir'achuu jedhama. Guddachuu jechuun jijjiirama qaamaa argisiisuudha. Walhoruu jechuun ammoo walhoruudha. Bir'achuu jechuunis amala ho'ii kennuudha. Meetaabooliizimii jechuun ammoo amala yookaan ammoo nyaata ofii qopheeffachuu jechuun koo socho'uu, harganuu, naannootti maal ta'u madaqfamuu fi kanaaf kan kana fakkaatanidha jedha. Garaagarummaa lubbu qabeeyyii fi lubbu maleeyyii jidduu jiru gabatee armaan gadii keessatti ni ilaallaa jedha. Tarii lubbu qabeeyyiin maalinni lubbu dhabeeyyiin maalinni isa jedhu as keessatti hubattan jedheen abdii xiqqoo qaba. Hubachuus qabdanii.
garaagarummaa isaaniitti ilaalaa lubbu qabeeyyii lubbu maleeyyii. Maal inni ni sooratu. Lubbu qabeeyyiin ni sooratu. Hin sooratu dhugaadha. Hin nyaatu, hin dhugu. Nama fakkeenyaaf hin nyaataa, hin dhugaa, hin hojjetaa, hin socho'aa, hin arganaa, hin yaadaa, hin kalaqaa, laata oftiin waan baay'ee hojjeta. Garuu ammoo ituu lubbu maleeyyiin hin sooratanii jechuudha. Yaadanii, dhuganii, nyaatanii. Dhagaan tokko fakkeenyaaf hin nyaatu, hin sooratu, hin dhugu, iddoo iddootti socho'u. Kanaafuu maal jennaani? Lubbu maleeyyii jennaani. Ni arganu. Qilleensa gara keessaa ni fudhatu. Maaliin lubbu qabeeyyiin? Akkasumas ammoo maalinni gara alaatillee ni baasu. Fakkeenyaaf namni oksijiinii hin fudhata gara keessaa. Kaarban daayoksaayiidii maal godha? Gara alaa hin baasa. Kanaafuu hin arganu. Kunniin ammoo ituu maaliin hin argani? Mukni tokko I'm sorry. Tarii xarapheezaan mukaa hin arganu maaf kaarban daayoksaayiidii fudhatee oksijiinii hin gadhiisne jechuu dandeessanii. Mukni tokko eega du'een booda jechuun eega murameen booda yeroo ejjetee jiru yeroo biqilaa sanitti yeroo jiidhaa sanitti mukni maal inni lubbu qabeeyyiidha. Garuu ammoo mukni kun muramee goggogee jennaan maal inni hin arganu, hin sooratu, amma tokko hin godhu. Kanaafuu maal inni lubbu maleeyyiidha jechuudha. Xarapheezaa fakkeenyaaf yookaan ammoo wombariin isin irra teessanii. Itti aansuudhaan ammoo wal horuu. Dhugaadha wal horuu. Kun ammoo waliin horanii mukni tokko muramee goggogee wal horuu tasuma hin danda'u. Itti aansuudhaan ammoo ni guddatu, hin guddatu. Hin guddatu. Lubbu qabeeyyiin hin guddatu. Kunniin ammoo ituu hin guddatanii. Meetaaboliizimii ni gaggeessu. Kun ammoo meetaaboliizimii hin gaggeessu. Ni bir'atu naannoo fi rispoonsiin kennanii. Kunniin ammoo naannoo fi rispoonsiin kennan yookaan ammoo hin bir'atanii ni socho'u. Lubbu qabeeyyiin maal inni socho'u? Wanti lubbuu qabu kamuu ni socho'a. Mukni socho'a barattoota fakkeenyaaf. Kana jechuun koo dirqama wanti tokko hin socho'a jechuuf luka faafate iddoodhaa iddootti yookaan ammoo ituu iddoo tokko magaala tokkorraa magaala tokko deemuun irraa hin eeggamu. Garuu ammoo ituu achumaa tokkoffaa xiqqishuudha shiggenyiidha mukni tokko. Shiggenyiidha. Shiggenyi jedhama. Waggaa 2-3 booda maal inni irras gaara san jira. Kanaafuu hin socho'a jechuudha. Mukni yeroo biqilaa isaatitti lubbu qabeeyyiidha. Namni illee maal haga lubbuun keessaa baatutti maal inni lubbu qabeeyyiidha. Malee san booda hin du'aa ture lubbu dhabeeyyii ta'a. Sa'oo garaagarummaa lubbu qabeeyyii fi lubbu dhabeeyyii akkasitti hubachuu ni dandeessu. Ni dandeessu. Itti aansuudhaan maal ilaallaa? Ramaddii maqaa saayinsawaa orgaanizimootaa jedha. Ramaddii maqaa saayinsawaa orgaanizimootaa. Scientific name of organism jedha. Jechuun maqaa saayinsawaa isaanii yookaan ammoo general name yookaan ammoo common name. Maqaa saayinsawaa jechuun maal inni salphaadhumatti toona isitti himu? Maqaa saayintistoonni baay'een akkasumas ammoo biyyoota baay'ee irraa bakka tokkotti dhufanii orgaanizimii tokko yookaan ammoo lubbu qabeeyyii tokko maqaan kennaniif suni maqaa saayinsawaa jedhama. Itti aansuudhaan sanyiin lubbu qabeeyyii adda addaa hedduutu dachee kanarratti argama. Akkuma beekamu sanyiin lubbu qabeeyyii baay'eetu dachee kanarra yookaan ammoo addunyaa kanarratti argama. Akka qorannoon agarsiisutti sanyiin lubbu qabeeyyii addunyaa kanarratti argaman gara miiliyoona 9. Kana jechuun miiliyoona 9 yaada miiliyoona 9 ni ta'u jedhamee yaadama. Ta'uu ni danda'uudha. Lubbu qabeeyyiin addunyaa kanarratti argaman hedduu waan ta'aniif waa'ee isaanii beekuu fi qorachuun kanneen fakkaatan walitti fiduun ramaduun barbaachisaa ta'ee argamee jira. Kanaafuu barattoota maal inni gara lubbu qabeeyyii miiliyoona 9tu addunyaa kana yookaan ammoo itu addunyaa pilaanetii eerii tana irra jira haa jennuuti. Kanaafuu lubbu qabeeyyii miiliyoona 9 kana tokko tokkoodhaan qorachuun baay'een ulfaata hin cimaa. Kanaafuu maal godhuu qabna? Ramaduu qabna yookaan ammoo kilaasifaayid godhuu qabna. Ramaddiidhaan yookaan shoortiin goonee ramaddiidhaan teechisnee maal godhuu qabna? Akkasitti qorachuu qabna jechuudha. Kanaafuu mala lubbu qabeeyyii amaloota waliin qaban irratti hundaa'uudhaan jechuun lubbu qabeeyyii tokko hoggaa ramannu zim jenneetuma namaa fi fardeen yookaan ammoo itu namaa farroota iddoo tokkotti hin ramannu. Maal irratti hundoofneeti? Maal irratti hundoofnee barattoota amala isaan argisiisaniit irratti haala jireenyaa isaanii irratti argisiisneet maal goona ramanna. Kan amala wal fakkaataa haala jireenyaa wal fakkaataa qaban maal goona
iddoo tokkotti ramanna. Akkasumas ammoo itu kan amala wal fakkaataa qaban kan biraa fardoota, harroota bakka tokkotti ramannaa jechuudha. Amaloota wal qaban irratti hundaa'uun kanneen wal fakkaatan wal gurmeessuun ramannaa. Ramaddii lubbu qabeeyyii jedhaman. Amaloota wal fakkaataa irratti hundoofnee hoggaa isaan ramannu maal jedhamaani? Ramaddii lubbu qabeeyyii jedhama. Dameen baayoloojii waa'ee ramaddii lubbu qabeeyyii qoratu taaksinoomii jedhama. Laalaa tanaan hin raaffatinaa. Kutaa saglaffaa barumsa baayoloojii boqonnaa tokkoffaa fuula naannoo sanirra jira bicha argee. Boqonnaa tokkoffaa irra jira hin jira garuu akkasitti hin jiru jechuun akkasitti sasalphateetii miti garuu ammoo sitti tana amma asirraa qabadhaa deemaa isin jechuu barbaade tanani dameen baayoloojii jedha laala damee baayoloojiin isin dameen baayoloojii waa'ee ramaddii lubbu qabeeyyii qoratu taaksinoomii jedhama. Taaksinoomii jechuun study about classification of organism. Taaksinoomii saayinsii waa'ee ramaddii orgaanizimoota qoratu ittanii qabachuu hin dandeessanii. It's all about barbaachisummaa ramaddii lubbu qabeeyyii kana. Egaa lubbu qabeeyyii kana yoo ramannu maaliif barbaachisu? Yookaan ammoo itu lubbu qabeeyyii ramaduun maaliif barbaachise? Maaf akkasumatti tokko tokkoon hin qoranne jechuu dandeessu. Saniif ammoo itu as jalatti wantoota sadeen tanaan ilaalla. Ramaddiin lubbu qabeeyyii faayidaa hedduu qaba. Isaanis orgaanizimoota wal fakkaatan bakka tokkotti gurmeessuun waa isaanii gad fageenyaan qorachuu jedha. Maal inni orgaanizimoota wal fakkaatan iddoo tokkotti yookaan ammoo bakka tokkotti gurmeessuudhaan maal inni warroota bishaan keessa jiran bakka tokkotti isaan gurmeessuudhaan gadi fageenya waa'ee isaanii qorachuu ni dandeenya jechuudha. Tokkoon laala qurxummiin maal argisiisti daakiyyeen tokkoon effectively qorachuun yeroo baay'ee fudhata. Qorannee fixuus hin dandeenyu. Garuu immoo isaan bishaan keessa jiran maal godhuu dandeenya? Iddoo tokkotti classified goonee yookaan ammoo iddoo tokkotti ramannee waa'ee isaanii qorachuu hin dandeenya. Warroota yookaan ammoo itu lubbu qabeeyyii isaanuu warroota lafee qaban bakka tokkotti ramannee waa'ee lafee isaanii salphaadhumatti hubachuu hin dandeenya. Warra lafee hin qabne illee akkasitti hubachuu. Kana jechuun maal jedhama? Iddoo iddootti yookaan ammoo itu ramaddii anteechisnee warra lafee qaban bakka tokkotti ramannee gadi fageenyaan beekumsa ta'e yookaan ammoo itu beekumsa waa'ee isaanii argachuu ni dandeenya jechuudha. Gadi fageenyaan qo'achuu ni danda'ama. Itti aansuudhaan ammoo itu maqaa orgaanizimoota naannoo tokko naannoo biroo irraa adda waan ta'aniif maqaa orgaanizimoota saayintistoonni addunyaa irratti walii galan moggaasuufi. Egaa barattoota maaliifi classified yookaan ammoo itu classification yookaan ramaddiin kun barbaachise yoo jettanii orgaanizimoonni baay'een isaanii bakka iddoo garagaraatti maqaa garagaraa qabu. Fakkeenyaaf dhala namaa fudhadhaa. Oromiyaa kana keessatti naannoo Oromiyaa keessatti maal jedhama? Nama jedhama Oromiffaan. Tarii gara naannawa Amaaraa yoo deemtan immoo itu Saw jedhama. Yookaan ammoo afaan Amaariffaatiin maal jedhama? Nama jedhama. Afaan Oromiffaatiin afaan Oromiffaatiin nama jedhama. Afaan Amaariffaatiin Saw jedhama. Itti aansuudhaan ammoo afaan Ingiliffaatiin human being yookaan ammoo human jedhama. Kanaafuu kamtu giraa nama gabba yookaan ammoo itu giraa nama gala. Laala confuse nama godha bakka kam wayya kamtu maqaa saayinsawaadha yookaan ammoo kamtu maqaa sirriidha. Inni jedhu hin dhufaa. Kan ammoo itu rakkoowwan akkasiisa furuuf maal godhuu qabna? Namaafis human beingifis Saw kan jedhu sadeen kanaafuu maal inni maqaa wal fakkaataa wayii kennuufi qabna yookaan ammoo maqaa saayinsawaa. Maqaa saayintistoonni baay'een addunyaa irraa wal gaaniitoo iddoo tokkotti moggaasan wayii kennuufii qabna jechuudha. Maqaa sana fakkeenyaaf namaaf maal jennee kenne yookaan ammoo maal jedhanii kennaniif saayintistoonni Homo sapiens jedhaniin bakka. Homo sapiens Oromiyaa keessas deema, Amaaraa keessas deema, Tigraay wherever you go. Ameerikaas deema, Jaappaanii, Kooriyaa everywhere Araba seenaa. Maqaan saayinsawaa dhala namaa maal inni? Homo sapiensidha. Garuu ammoo itu namni Oromiyaa keessa bichaa jira jechuun namni nama Oromiffa beekuun qofa hubatama jechuun nama wayette nama Oromiffa beekutu namni nama ta'uu dhala namaa ta'uu isaa beeka. Amaara keessattillee tarii Amaariffaan illee nama Amaariffa beekutu Saw nama Ingiliffa beekutu kanaafuu maal inni nama Saw human inni jennuun kun maal inni afaan naannoo keessatti fayyadamnudha. Afaan naannoo keessatti fayyadamnudha. Homo sapiens jechuun ammoo itu afaan waliigala saayintistoonni addunyaa irra jiran waliigalanii
nama bakka sanitti ramadan jechuudha. Qo'annoo fi qorannoo orgaanizimoota salphisuuf kanneen kana fakkaatanii faadhaa jechuudha. Tarii isiniif galaa jira jedheen abdii qaba. Yoo isiniin galle immoo ituu yaa barsiisaa jechuu hin dandeessanii. Freewell kun himaa inni sooshaal miidiyaadha. Kanaafuu firiiweelidha. Wal sirreessuun immoo waan jiru tarii wal sirreessuu fi tasumaayyuu duubatti hin jedhinaayi. Lubbuu qabeeyyiin iddoo garaagaraatti afaan adda addaatiin maqaa adda addaa qabu. Akkuma kanuma amma isiniin jedhe fakkeenyaaf maqaan namaa afaan Oromootiin nama yommuu ta'u afaan Amaaraatiin sa'u jedhama. Afaan Ingiliffaatiin ammoo himan jedhama. Afaan birootiin biyya birootti immoo maqaa biroo qabaachuu danda'a. Kun immoo irratti walii galuuf rakkisaadha jechuun nama jennamoo sa'u jennamoo himan kamirratti walii galla dhalli namaa kam jechuun ramaddii kamiin osoo taa'ee wayya. Kanaafuu kana hundaa dhiisnee maal godhuu qabna? Maqaa wayii ramaduufii qabna jechuudha. Maqaa saayinsawaa. Maqaan orgaanizimiin tokko iddoo adda addaatti maqaa adda addaa waamamu maqaa naannoo jedhama jechuun maqaa safara keessatti fayyadamnu nama, sa'u, human maqaa garaagaraa maqaa akkanii maal jennaani? Maqaa naannoo jennaani. Kanaafuu rakkoo kana hambisuufi addunyaa irratti orgaanizimoonni tokko maqaa tokkoon akka waamamuuf maqaa saayinsawaa moggaasuun barbaachisaadha. Addunyaa kana irratti maqaan orgaanizimii maqaan namaa maqaa tokko qofaan akka waamamuuf maqaa baasuufi maal inni barbaachisaadha jedha. Fakkeenyaaf maqaan saayinsawaa namaa addunyaa irratti Homo sapiensidha. Bakka everywhere you go bakka barbaaddan deemaayi Homo sapiens maa inni maqaa saayinsawaa dhala namaati. Isiniin jechuu barbaada. Tarii qufattii takka naqabee dhufama. Maqaan saayinsawaa jechoota lama of keessaa qaba. Maqaan saayinsawaan kun jechoota lama of keessaa qaba. Maqaan tokkoffaa maqaa qaccee fi maqaan lammaffaa maqaa sanyiiti. Fakkeenyaaf maqaan saayinsawaa namaa addunyaa irratti Homo sapiens jedhama. Maqaan inni jalqabaa maqaa qacceedha. Orgaanizimiin sun keessatti kan argamu mul'isaa jechuudha. Orgaanizimichi sun kan inni keessatti argamu mul'isaa jechuudha. Homo sapiens jedhama. Homo jechuun bakka maqaadha garuu ammoo maqaawwan biraa yookaan ammoo sapiensiin tokko Homo sapiens, Homo erectus, Homo jechaatoo deema. Garuu maa inni Homo inni jedhu kun immoo orgaanizimiin sun kan keessatti argamu mul'isa. Maqaan lammaffaa maqaan qaccee maqaan inni lammaffaa kun ammoo maal inni maqaa sanyii mul'isuudha. Moggaasni maqaa kun moggaasa maqlamee yookaan ammoo baayinoomiyel nomenclature jedhama. Namni yeroo jalqabaaf orgaanizimoota akkaataa wal fakkeenyaa fi garaagarummaa isaaniitiin ramaduu gaggeessuun moggaasa maqlamee moggaasu maal jedhama? Carlos Linnaeus jedhama. Egaa Carlos Linnaeus is the father of classification or taxonomy jechuu hin dandeenya. Namni kun maal inni abbaa maalitti? Abbaa classification yookaan ammoo abbaa taxonomiiti jechuu hin dandeenya jechuudha. Namni yeroo duraatiif orgaanizimoota ramaddiidhaan teechise maqaa namaa namni yeroo jalqabaatiif orgaanizimoota akka wal fakkeenya isaaniitiin teechise maal jedhama? Carlos Linnaeus jedhama. Innis kana irraa kan ka'e abbaa taaksionomii jedhameetoo maal jedhaa? Beekamaa jedha. Addunyaa irratti orgaanizimoonni tokko maqaa tokko moggaasamuun akka waamamu saayintistoonni addunyaa irratti walii galanii jiru jechuudha. Fakkeenyaaf maqaawwan kanniin olaallan maqaan kunniin maal inni maqaa naannoo keessatti fayyadamnuudha. Maqaa naannoo keessatti kunniin ammoo addunyaa irratti Itoophiyaas deema, Ameerikaas deema, Jaappaanis deema, Chaayinaas deema, anywhere maqaan kun maal inni maqaa dhaabbataa isaaniiti. Fakkeenyaaf namaaf Homo sapiens, sareef immoo Canis familiaris, maangoof immoo Mangifera, boqqoolloof immoo Zia kan jedhamu jira. Baaqelaas immoo Phaseolus, waddeessaaf immoo Cordia africanaa jedhama jechuudha. Kanaafuu maqaan kunniin maal inni? Maqaan kunniin maqaa naannooti. Kunniin ammoo maqaa maaliiti? Maqaa saayinsawaati jechuudha. Maqaa saayinsawaati. Saayintistoonni baay'een bakka tokkotti dhufanii akkanaa ta'uu laata jedhanii kan moggaasanidha. Maqaan kun immoo even Itoophiyaa keessattuyyuu maqaan namaa garagara bakka nama jedhama. Oromiyaa keessatti maqaa biraati, Amaara keessatti maqaa biraati, Tigraay keessatti maqaa biraati,
Walaayittaa keessatti maqaa biraati bakka baay'eetti inni maqaa garaagaraa qaba. Maqaan nama jedhu kun kanaafuu maqaa akkasii maal jennaani maqaa naannoo jennaan. Seerota moggaasa maqaa saayinsawaa jedha. Maqaan saayinsawaa orgaanizimoota maqaa qaccee fi maqaa sanyii of keessaa qaba. Qubeen jalqabaa maqaa qaccee qabadha. Qubee guddaa yoo eegalu maqaan sanyii immoo qubee xiqqaan barreeffama. Never forget this one. Qorumsa irratti nutti ilaala. Tana qabachuu qabdan. Tun qorumsa irratti nutti qorumsa kanarratti iyyuu miti. Intrans exaamii irratti. Intrans exaamiin isinis ilaallachuu baatanii kutaa saglaffaa irra hin jira. Intrans exaamiin ammoo kutaa saglaffaadhaa 12ffaa ba'a. The same gaafuma tan arge intrans exaamii irratti jechuudha. Kanaafuu qabadhaa isif fayyadaa sumaayin isin jechuu barbaada. Tarii qorumsa kilaasii keessanii irratti isin ba'a. Maqaan jalqabaa qubee guddaadhaan laala haa maaluma fagoon deeminaa be hoomoo jedhee eegala. Haantuni guddaadha moo guddaa miti barattoota? Qubee guddaadha moo guddaa miti? Raa guddaadha akkasii miti. Saappiyaansi kan jettu tun immoo saantun immoo qubee xiqqaadha moo xiqqaa miti? Xiqqaadha. Kanaafuu hoomoo maqaan jalqaba maqaan qacceen kun qubee guddaadhaan eegala. Saappiyaansi kan jettu tan ammoo qubee xiqqaadhaan eegalti. Tanuma wanti biraa hin jiru. Kanaafuu qubeen jalqabaa maqaa qaccee qubee guddaa yoo eegalu maqaan sanyii immoo qubee xiqqaadhaan eegala. Kinoo haan asitti qubee guddaadhaan eegale. Isaan ammoo maqaa maaliti? Maqaa sanyiiti. Qubee xiqqaadhaan eegalte jechuudha. Kan armaan gadii akkas isiniin jedha. Salphaadhumatti waan biraati. Maqaan sanyii qubee guddaadhaan eegalu isiniin jedha. Maqaan qaccee immoo qubee xiqqaadhaan eegala. Kanuma kana godheetu isin dogongorsiisa. Kanaafuu qabadhaan isin jechuu barbaada. Homoo saappiyaans kan jedhu keessatti homoon qubee guddaa kan jalqabaa yoo ta'u saappiyaans immoo qubee xiqqaan barreeffama. Kompiitaraan yoo barreeffamu immoo maalinni akkasitti barreeffama jechuudha jallatee. Kun shadadda itaallaan barreeffama yommuu harkaan barreeffamu garuu kophaatti jala sararama. Ilaalaa barattoota yoo kompiitaraan barreessitan ta'e akkanatti ta'a itaallaan ta'a. Garuu ammoo yoggaa harka handwriting yoo ta'e harkaan barreessitani akkasitti maalinni hoomoo kan jedhu sin sarartan jala saappiyaan ishee jedhu jalallee ni sarartu jechuudha. Tarii har'aaf egaa gana laallee guyyaa jalqabaatillee nugaa natti fakkaate yeroo ittaanu sadarkaalee ramaddii orgaanizimoota isa jedhu gari fageenyaan ibsa gaa kanan isinii fidu ta'a. Ittaan suudhaan ammoo gilgaala 5 qabxii tokko bakka tokkotti kanan isinii hojjedhu ta'a. Kanaafuu piliis laayikii godhuun dagatinaa sabiskiraabii yoo dandeessanis waliif sheerii ammoo haga chaaptarii yookaan ammoo boqonnaa dhumaattu isiniifan hojjedha. Tarii har'aaf nugaa jajjabaadhaan isin jechuu barbaada. Galatooma.